hello ordoota simbokko channel nagaan waaqayyo lahuma jirtan hundumattu siniifaa ta'u nagaa keessanii ani nagaa kootii galanni waaqayyo guddaafaa ta'u egaa isinirraa badeen ture immoo samoonii kana har'a walitti deebinee jirraa namoonni viidiyoo koo jalattanii ilaalaa turtanii akkasumallee laayik sabiskiraayib koomentii gochuudhaan jajjabeessaa turtanii guddaa galatoomaan isiniin jedhaa akkasumallee egaa har'ammoo viidiyoo biraa qabadhee dhufe har'ammoo maaliin qabadhee isiniif dhufa dhiyaadhe akkaataatti bullaa yookaan immoo amxiixii aannaniin marqaasaa hojjetaniin isinitti agarsiisa jechuudha. Maaliin hojjedharraa amxiixii irraanii marqaa hojjedhe isinitti agarsiisa jechuudha. Isas immoo hojjechuudhaaf maal fa'a inni barbaachisaa kun akkasitti mul'atu distii qopheeffadheen jira. Asittillee amxiixii koo yookaan immoo bullaa daakuusaa qaba. Asitti immoo qodaatti bulbuladhu qaba. Asitti immoo daabbusee yookaan immoo mixmixaa qaba. Akkasumallee aannan qaba. Soogdee qaba. Akkasumallee dhadhaallee qaba jechuudha. Dhumarratti isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa otoo calqabeen dura maalidha? Yeroo bullaa yookaan amxiixii hojjennu maal gochuun irra jiraata? Akka inni bifa bareedaa ta'een yeroo nyaannu bifa gaariis akka qabaatu akkasumallee dhamdhama gaariillee yeroo laaltanillee akka namatti tolu kan godhu maalidha? Aannan wajjin bishaan bichaadhaan osoo hin taane aannan wajjin hojjetu jechuudha. Akkasumallee maalidha dura maal gootu bishaan ittiin naqu jechuudha. Ani maalan godhaa asitti? Safareen hojjedha. Safartanii hojjechuutu isinirra jiraata jechuudha. Ani asitti amma naaf ta'u safareen bishaanii fi aannan bishaan harka tokko aannan immoo harka lama qodaadhaan safaradheen itti godhe jechuudha. Maaliifi anammaa amma safarillee isinitti agarsiisuu nan danda'a garuu amma naaf ta'u hojjedha waan ta'eef isinis immoo amma isiniif ta'u hojjettu waan ta'eefi amma isiniif ta'u hojjechuu dandeessu jechuudha. Kun amma bishaanii fi aannan kan wal makee jechuudha. Aannan harka lama bishaan immoo harka tokko jechuudha. Akkasumallee dhumarratti immoo yeroo amxiixii keessan bulbultanii ani kunoo bishaan amanaaf ta'u safaree qopheeffadheen jira jechuudha. Amxiixii koo bulbulachuudhaaf jechuudha. Akkasumallee immoo maal gootu yeroo amxiixii hojjettanii soogidda baay'een danda'u waan ta'eef soogidda xinnoo ishee itti gootu jechuudha. Egaa hordoftoota koo kunoo akkuma isinitti mul'ataa jiru ammoo maaliin itti godhadha? Soogidda xinnoo isheen itti godhadha jechuudha. Maaliifuu bullaan soogidda baay'een danda'u baay'ee xinnoo kan ta'etti godhadhee jira. Akkasumallee dhadhaa irraa xinnoo ishee osoo hin hojjatiin dura maal itti godhaa? Xinnoo ishee ittiin godhadha jechuudha. Egaa ammoo maaliin godhaa? Abidda koo jalaa qannaseenii bullaa koo akkuma argitanii as keessatti naqaa jechuudha. Ani amma naaf ta'uun hojjedha. Isin amma isiniif ta'u hojjechuu dandeessu jechuudha. Bullaa koo bishaatti godhadheen bishaatti godhe kanaanii waliin makadha jechuudha. Kun akkuma isinitti mul'atu bullaa koo bishaanii fi aannan amma naaf ta'uun bulbuladheen jira. Sana booddee sana akkasitti bulbule maalan godhaa? Ittiin godhadha. Aannan koo fi bishaaninni itti godhee na danfee jira waan ta'eef jechuudha. Kun maaliif kun adeemsa jireenya isaa waan ta'eef gurraachuun leenjallee abidda ittiin guddisnaa fi qassi jedhaati. Thank you.
በቃ ብቻ ሳቆባ ሳዲስቲክስ ታአይ ስራ ዲስቲቲን ቀበቱ ኢን ኩረኒ ኢን ቀላኒሲ ፉርደኒሲ በቃ ቢፈባ የለመኛ ተሱቀኒ ይስንት ምልቀቴ ቆአይ ድራለቹ ዳቂቃ ሙራሰቴ ስቲ ቁርሲኪዘን ቆፕስተኒ ኛቹን እንደንዳ ማይቹ ረይሮ ተኩተኮ ይሮን ማ ቁርሲ ቢፈተኮ ነው ሰንታኒ ቀየረኒና ያተና መትቶላ ቢፈከናነ ክስቲ ቆፕስተኒ አለ ሰልፋታ ኤለኒ ለሞካታ ኛት አትሌ በቃ ለማካታ ተናማውትቲ ጉራቻ ምቲ ቢሻ ቢቻና ወጭ ተንገራገሩ ማሰማኒ ዮ ቢሻን ወጀተኒ ጉራቻ እቹ ንጉራቻ ዴብኤ ሞወል ቀበታ ቡላን ፈጋት በቃ ነማ ይጀት ባዲ ነማ ተንቶሎቹ ገሩ ኩን ሞከስ ምቲ ወጥቱ ባይ በሬደ ቢፈከና እስተኒ ያቹን ሰጣዳ ያጀቹ ከዛ ኦርዶክስ ተቆቆኖ ቡላ ኮነ ቀቀበጅራ አከስመሌ ቆዳ ቆፌ ፈጥን ተከንት ግሩ ጀለሳቲ ደዳን አክስት ቢፈከናንት ጎደ እጅራ አቁመስንት ሙላቱ አማማለን ጎዳ ቡላ ኮ እስና ቆባይ ከነኒ ትብለ ዳያቾ ፍተኒ ቡላ ባይ በሬዳ ታይ ዳያቾዳ ቢፈከናን ዲስቲክ ሰትል ወንት ፍንቹንጅሩ ega amamal gotu isaknet qopai kana malin goda yenyu kudda ko tigodeni abban barbadana sirati wantene sinitimu ani barbare ba yen barbadu malifu ba yenya du barbare da namoni kungaru dabuse da dabuse yokam mitta da barbare miti ani kanafu ba yesatin godu siyo barbadani bihor badani dabuse so te mo akbar badri tigotani yachu dande suchu da garu anakataniti qopese manakotnya dun isnitagar sisajechu da ega emalin goda ma barbare fi enyu wali maken itigure ega ordofto tokokuno akumasilti mulatu bullan kokuno fana fakkata ega ani isnitimira dabuse yokani mitimta ba yetinaqo jide isnitimira inni guddanimmo mitimta fi mitimta kan dabuse yetinaqo sontane akkamiti akkata asrarri sawkan akkamiti akojjeto mubaru dabante efi kuno ani bifakana fakkatoni qoppe fadenjira isinisi akkata kanani bifaba ibareda inyachu dafili akkata tinamarkisu kanani qoppe fattani inyachu ndendesuchu ramana kesaniti dugadu bachu dafi ba ibareda inyachu dafili ba inama darasechu da yo argitan kuno akmasinti mulatu ba ibareda da dadalle ani ba etti guddanne ni akasmalle wanu duma likitino jedi wanta efi ba ibareda inyachu dafili ba e namagoga sechu da ጋር በጭራ ፊሶ ግዲሳለትን ጉደኔ አከስማለ ደዳ ሳለ ልክ ደንቴ ጎዴ ጉባለት ጎዴ ባንቴ ፍየኖ ነው ጨጡ ሲሙ መዴ ባይት ደበለ ወጨደኒ ድረድረት ጎዴ ነው ጨደቹዳ ቢፈከናኒ ወጀተኒያቹ እንደንዴሶቹዳ ይጆልዳለ ዳቡሴው ትንጎኔ ዳኢማለ ወጀቹ እንደንዴሱ ቢፈባዬ በሬዳ ተይከናኛቹ እንደንዳመቹዳ wana da otani fi mo ba e galato ma guddan singalati fadda ega orrofto tako wa inni guddani wantini sinu bacci su barbadu malida yeroga bulla ojettani safara isin barbaachi saychuda isani isritti sunu bucci su barbaadini wanta efi safari samani yo walqitan tani taate amojettan sana walqitten goniyo taate yo baaye furdate jede marqa boqollo fakkata bulla fakkatu yo qallatitimmo baaye namatin tolu muqi fakkata wanta efi kees ma kees ayo furdate jede marqa boqollo fakkata ichuda kanaf margotu safarasa walqitte godachu qabdochuda bishan ratinne sitani annani mo warka lamagotani qophe fachu qabdu jechuda ga bifone sinitagarsise kanani akatan wantutan qophe fadde jiru kanatini qophe sitani etifayedemu dendesu jechuda ani yero meqa narkisature qenyu boqollo fakkata ofurdate wantefi
inni guddaan safara isaa wal qixxee godhatan bullaa yookaan marqaa bullaa bareedaa kan ta'e argachuu dandeessu jechuudha. Waan viidiyoo kun immoo yoo jaallattan immoo laayikii naa godhaa isiniin jedheera. Bifa kanaan qopheessatii nyaadhaa jechuudha.